Ashamarka kafuun hordoftoota AFIB Finfinnee Integrated Broadcaster oduu odeeffannoo isiniif qabannee dhiyaannee jira. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa har'aatiin immoo dhimmoota wayita'ootaan biyya keessaaf biyya alaa walitti qindeeffachuun kan isin biraan geenyu ta'a. Oduu odeeffannoo kana immoo isin biraan ga'uun kan isin waliin turru Girmaa Guddisaa fi An Mubaarak Bashir ogeeyyiiwwan teeknikaa istiidiyoo mara waliin ta'uun hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Mee Girmaa har'agaa keessattiyyuu Itiyoophiyaan nama guddaa nama jabaa tokko dhabdeetu kan isheen jirtu. Mee sanaan alatti immoo dhimmi hidha haaromsaa laga Abbaayis dubbii ijoo ta'eetu kan inni jiru keessattuu gaanfa Afrikaa keessatti. Boordiin filannoos guyyaa kaleessaa ibsa baaseetu kan inni jiru. Sana mee dhimma Dooktora Kabajaa Abbabech Goobanaa irraa jalqabne dhimmoota sana daawwattoota biraan dhageenya. Egaa akkuma beekamu Dirbata guddaa kenuma sanbata guddaa darbe keessatti Dr. Kabajaan Abbabech Goobanaan sababa dhibee koronaa vaayirasiitiin hospitaala Phaawuloositti lubbuun isaanii darbeeti jira. Egaa kunis akka Itoophiyaatti yookiin immoo akka Afrikaatti illee gadda guddaa ta'eeti jira. Lammiilee baay'ee biratti illee gaddi isaanii karaa adda addaatiin kan isaan lammiileen Itoophiyaa gadda isaanii kan isaan ibsachaati jiran. Egaa akkuma beekamu Dr. Kabajaan Abbabech Goobanaan bara faranjootaa bara 1938tti Shawaa Kaabaa Salaalee bakka Shabal jedhamutti kan isaan dhalatanii jechuudha. Shawaa Kaabaa Salaalee iddoo addaa Shabal jedhamutti dhalatanii dhalatan malee abbaan isaanii yeroo weerara Xaaliyaan lammaffaa irratti kan isaan ajjeefamanii ergasii Abbabech Goobanaan umriin isaanii gaa'elaaf osoo hin gahin maatiin yookiin immoo akaakayyuu isaanii biratti kan isaan guddatan. Haa ta'uti malee fuusisuudhaaf yeroo isaan dirqiidhaan yeroo isaan fuusisuudhaaf jiranitti Abbabech Goobanaan gara Finfinneetti akka deemtu yookiin immoo dirqamteerti jechuudha. Ergasiis erga gara Finfinneetti erga deemanii booda barnoota bu'uuraa yookiin barnoota muraasa erga baratanii booda bakki yookiin immoo hojii garaa hojjechuu eegalan jechuudha. Humnaan yookiin gara bara 1966 keessatti yeroo gadaamii Gishan Maaram jedhamutti daawwachuudhaaf yeroo deemanitti naannoo san keessatti yookiin immoo naannoo gara gadaamii Gishan Maaram jedhamutti daawwachuudhaaf yeroo deeman keessatti naannoo san keessatti beelli cimaan mudatee ture yookiin immoo namoonni naannoo san keessatti jiraatan beelaan baay'ee rakkachaa turanii yeroo isaan kana daawwatanitti immoo bishaan qulqulluu yookiin immoo daabboo garaa naannoo san keessatti namoota jiraataniif erga deeggarsaa san booda daa'ima haatii fi abbaan ishee jalaa du'e tokko arganii daa'ima san qabatanii gara mana isaaniitti deebi'anii ergasiis erga manatti deebi'an booda waggaa tokko keessattuu Girmaa asirratti akka Dooktora Kabajaa Abbabech Goobanaa waliin kan ka'u daa'ima jalqabaa yeroo Walloo keessatti argan kana daa'imni kun haadhasaa armatu hodhuuti kan isaan arganii haatiis irribatu fudhatee jira se'aniitu Dooktorri Kabajaa kun gara isheetti deemuudhaan kan isaan ilaalanii yeroo arganitti garuu daa'imni kun haadha waree duutee jirtu sababa beelaa irra ciisee armasee irra ciiseetti kan isaan arganii yeroo sanatti daa'ima kana qabachuudhaan isaan alatti immoo nama tokkollee itti dabaluudhaan kan isaan fudhatanii gara mana isaaniitti deebi'anii sanaan booda waggaa keessatti daa'imman 21 walitti qabuudhaan guddisaatti kan isaan turanii haati ummata miliyoonota ummata jenneetu kan nuti kaasnu guyyaa har'aa immoo awwaalchi isaanii taasifameetu jira. Seenaan isaanii bifa babal'aa ta'een immoo FIB'n kana duras hojjetee jira yeroo isaan lubbuudhaan jiranitti gara fuulduraatti seenaa isaanii kan hin kaafne kaasuudhaan immoo ni hojjenna garuu guyyaa har'aa awwaalchi isaanii bifa kamiin raawwate kan jedhu irraa haa dubbannuti. Awwaalchi isaanii guyyaa har'aa hospitaala irraa reeffi isaanii fuudhamee gara bakka isaan itti daa'imman guddisaa turan bakka isaan itti ijoollee walitti qabuun ilmaan abbaa fi haadha hin qabne guddisaa turanitti erga geeffameen booda gara mana isaaniitti geeffameetu kan inni ture reeffi isaanii kuni sana booda addabaabaayii masqalaatti geeffameetu achitti sirni geggeessaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin kan inni geggeeffamee fi egaan haati ilmaan hedduutii fi akkasumas haati miliyoonotaa kun
adda yookaan Dooktorri kabajaa Ababeech Goobanaa kuni magaalaa Finfinnee qofaan gaggeeffamuu qaban turanii akka biyyaalessaatti illee nama gaggeeffamuu qaban haa ta'u iyyuu malee bulchiinsa magaalaa Finfinneetu olaantummaadhaan gaggeessaatti kan inni ture. Kun egaa namootni sirna awwaalcha sanaa irratti argaman silaatii akka biyyaalessaatti akka Afrikaatti akka guutuu addunyaatti gaggeessaan godhamuufii qaba. Haa ta'uti garuu bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin gaggeessaan kan gaggeeffamaa fi jiru jechuudha illee namoonni achi irratti argaman illee kaasanii turanii keessattuu adda Ababeech Goobanaa waliin yeroo garagaraatti jechoonni ka'anii hojii har'aaf godhannaa nyaata immoo boriif goona jechuudhaan haasaan isaan taasisan yeroo garagaraatti isaan waliin ni ka'a. Akkasumas immoo wanti isaan hojjetaniiru jedhamee akkasitiin namoota miliyoonotaan namoota dhibbaatamaan kumaatamaan gargaaraniiru jedhamee ka'uun alatti immoo Dooktorri kabajaa Ababeech Goobanaa kuni bifa kamiin nama gargaaraa turan jennee yoo booddeetti deebinee kan ilaallu ta'e keessattuu utuu konkolaataa hin qabaatin dura yeroo konkolaataa hin qabnetti manneen namaarra naanna'uudhaan dhaabbatoota garagaraarra miillaan deemuudhaan miilla isaaniitiin jechuudha konkolaataan hin jiru ilmaan koo na jalaa beelofteetu jirti ilmaan koo nyaata naa gargaara deeggarsa naa godha jechuudhaan guyyaa guutuu naanna'aa oolanii akka isaan kadhachaa turan namootni bakka sanatti argaman bakka awwaalcha sanatti argaman dubbataniitu kan isaan jiranii. Ammas kana qofa osoo hin ta'in dhaabbanni maqaa isaaniitiin moggeekin immoo dhaabbanni Ababeech Goobanaa kun daa'imman 150 ol kan ta'anis of keessatti hammatee daa'imman haadhaaf abbaa hin qabne kan guddisaa jiruu fi kan barsiisaa jiruuti. Kana qofa osoo hin ta'in egaa namoota yookiin immoo daa'imman haadhaaf abbaa hin qabne daandiirratti hafan baay'een isaanii gara dhaabbata yookiin immoo dhaabbata deeggarsa Ababeech Goobanaatti geeffamuudhaan yeroo isaan barsiisanii sadarkaa guddaa irratti akka isaan geessanidha kan yeroo garaagaraatti himamaati jiru kan yeroo garaagaraatti gabaafamaa jiru. Kana qofa osoo hin ta'in dhaabbanni gargaarsa Ababeech yookiin immoo Dooktor kabajaa Ababeech Goobanaa kun namoota achi keessatti hojjetanii fi karaa adilees ta'e karaa alidileenis ta'e namoonni miiliyoona 1.5 kan ta'an achi ol kan ta'an bu'aa garaagaraa achirraa akka isaan argataa akka jiran yeroo garaagaraatti kan himeeti jiru. Haa ta'uti malee egaa sababa yookiin immoo balaa dhibee koronaa vaayirasiitiin sanbata guddaa lubbuun isaanii darbee guyyaa irratti sirni awwaalcha isaanis kan raawwatameeti jiru jechuudha. Dhaabbatni kun gama dhaabbatni Dooktora kabajaa Ababeech Goobanaa kun irra caalaadhaan wanti inni hojjechaa ture daa'imman gargaaruu daa'imman maatii hin qabne gargaaruudhaan alatti wantoota hedduu hojjechaatti kan inni ture keessattuu dhibee HIV AIDSitiin lammiilee miidhaman irratti illee baay'ee kan inni hojjechaa ture. Daa'imman abbaa fi haadha dhaban irra caalaan isaanii HIVdhaan illee kan maatii dhabanis ni jiru. Isaaniin gargaaruun alatti immoo namoota HIVdhaan hubaman illee gama barnoota kennuutiin gama dhibee sanarraa akkamittiin akka isaan of eeggachuu qaban illee barsiisuudhaan namoota hedduu barsiisaa ture. Gama HIVtiin hojiilee bobboonsaa hedduu hojjeteera jira dhaabbati isaanii. Kanaan alatti immoo infrastructure development irratti ijaarsa iltoo garaagaraa irratti keessattuu bishaan dhugaatii qonnaadhaan wantoota wal qabatan irratti deeggarsoota barbaachisu hedduudha kan isaan hojjetanii. Sanaan alatti immoo maqaan isaanii akka guutuu addunyaatti Maartireezaa jechuudhaan illee maqaa addaa illee kennaniifiitu kan isaan turanii. Maartireezaan seenaa seen qabdootis beekta Afrikaan Maartireezaa jedhamaniiti kan isaan waamanii. Sababni inni guddaan isaan akkasitiin waamamaniif immoo dubartoota onnachiisuu irratti waan xiyyeeffatanii fi yeroo lubbuudhaan turanitti seenaa ajaa'ibaati kan isaan hojjetanii dubartoota barsiisuudhaan onnachiisuudhaan akka isaan hoggansa irratti hirmaachuu danda'an akka isaan gad of hin qabnee fi dubartoota hedduu barsiisaniitu kan isaan jiranii. Akkuma jalqabatti kaaste haadhawwan 100,000 lakkaa'aman kallattiidhaan hojii uumaniifitu jiru. Haadholii ilmaan of dudduubaa qaban kallattiidhaan haadholii 100,000 lakkaa'amaniif hojii uumanii akka isaan hojii hojjetan godhaniitu kan isaan jiran. Dhaabbatuma kana keessatti ilmaan yookaan immoo warreen haadhaaf abbaa hin qabne 100,000 lakkaa'aman gargaaraniitu kan isaan jiranii. Walumaa galatti kallattiin isa ta'u alkallattiidhaan namoota miiliyoona 1.5 fi hojii uumaniitu kan isaan jiranii gargaarsota garaagaraa godhaniitu kan isaan jiranii. Egaan sirni awwaalcha isaanii guyyaa har'aa Qiddist Sillaaseetti gaggeeffameetu kan inni jiru magaalaa Finfinneetti. Dhimma isaaniitiin waan hedduu seenaan isaanii hedduudha gara fuulduraattis dhaabbanni isaanii kun itti fufee kan hojjetudha kan inni ta'u isaantu boqotee malee hojiin isaanii hedduun itti fufachu.
Hayyee egaa akkuma beekamu akkuma duratti maqaa isaanii kaafne Dooktar Kabajaan Abbabach Goobanaan guyyaarraa lubbuun isaanii guyyaarraatti akka isaan sirna awwaalchaas kan raawwatameeti jiru. Egaa hojii isaanii kanaatiin akka biyyaalessaattis ta'e akka idil addunyaattis badhaasa garaagaraa argataniiti jiru. Kana qofa osoo hin ta'in dooktoreetii isaanii Jimmaa Yuunivarsiitii irraa akka isaan argatanidha. Kana malees immoo Abbabach Goobanaan maqaa kanarra darbuudhaan Maazar Tereezaa Afrikaa jedhamuunis kan isaan maqaan isaanii waamamu. Kanaaf haadha miiliyoonotaatii haadha namoota baay'eetii kan isaan itti waamuu danda'an. Egaa haa ta'utu malee guyyaa sanbataa lubbuun isaanii darbuurraan kan ka'e guyyaarraatti gara sirni awwaalchaa isaanis kan raawwatameeti jiru. Egaan isaan akkuma jalqaba irratti kaasne bara 1972 irraa ka'anii ilmaan hedduu akka isaan guddisaa turanii kan kaafamaatti jiru. Haa ta'uti egaa bara 1972tti ijoollee lama harkatti qabatanii bara 1973tti immoo ijoolleewwan 21 abbaaf haadha hin qabne guddisaatti kan turanidha. Waggoota hamma kana gidduutti egaa namootni isaan barsiisan namootni isaan guddisanii biyyaaf geessisan egaa eessa akka ga'an tilmaamuun namatti hin ulfaatu. Keessattuu naannoo Walloo kanatti bara 1977 keessa hongeen hamaan uumameetu kan inni ture. Isaan immoo sanaan dura gara Walloo deemuudhaan yeroo beelli jalqabuuf jedhu sana keessa kan isaan deemanii ijoolleewwan kana lamman fudhachuudhaan Walloo irraa ijoollee fuudhanii kan guddisanii sanagaa sadarkaa biyyaatti har'a awwaalcha isaanii irratti ati argiteetta namootni isaan guddisan sadarkaalee garaagaraa irra jiran hoggansarrallee namoonni jiran bakka sanatti argamuudhaan awwaalcha isaanii irratti ilmaan isaaniitu irra caalaadhaan argame jechuun ni danda'ama. Kanaaf isaan seenaa gaarii hojjetanii darbuu isaaniillee har'a awwaalcha isaanii irratti namoota argamaniillee beekuun ni danda'ama jechuudha. Dhimma biraatti yeroo ceenu immoo egaa akkuma beekamu yeroo baay'eetti dhimmi hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa kun akka gaanfa Afrikaatti akka Afrikaatti illee akka idil addunyaatti illee haata kaaroo yookiin immoo yeroo garaagaraatti illee mariin garaagaraas dhimma kanarratti taasifamaa jiraan garuu haa ta'utu malee wanti furmaanni qabatamaan murtee yookiin immoo murteen darbee hanga ammaatti hin jiru. Gama biyyoota Afrikaanotaanis yeroo garaagaraatti mariin yeroo baay'ee taasifamaa jira. Biyyoonni Afrikaa yeroo baay'eetti dhimma hidha haaromsaa kana walitti dhufeenya yookiin immoo biyyoota Sudaan akkasumas Masir Itoophiyaa walitti fiduudhaan dhimma hidha haaromsaa kanarratti dhimma tokko yookiin immoo ajandaa tokkotti akka walii galan yeroo baay'ee yaadiin taasifameeti jira. Garuu fedhiin Sudaan Masir dabalatee biyyoonni lamaan kun fedhiin isaan agarsiisan gartokkee mataa isaanii qabatanii waan deemaniif yookiin immoo fedhiin Itoophiyaan qabdu yookiin immoo irratti immoo dhiibbaa waan fiduuf kan jedhuratti isaan gammachuu walii hin galin kan isaan jiranii. Akkuma beekamu Sudaanii fi Itoophiyaan yeroo garaagaraatti fedhii wal fakkaataadha kan isaan agarsiisan. Dhiyeenya kana keessatti illee liigiin yaa'ii Arabootaas dhimma hidha haaromsaa kanarratti illee murtoo irratti murteessu kan Itoophiyaan waliigaluu qabdu kan jiru irrattis ergaa yookiin immoo yaada jedhu dhiyeessanii turan. Itoophiyaan garuu haa ta'utu malee dhimma kanarratti akka waliin galle yookiin immoo dhimma hidha haaromsaa kanarratti biyyoota Afrikaanota qofaa fi biyyoota Sudaan Masir Itoophiyaa gidduutti kan furamuu qabu jechuudhaan kan amma biyyoonni sadanuu ejjennoo mataa isaanii wantoota barbaadan lafa kaa'ataniitu kan isaan deemaa jiranii. Itoophiyaan biyya kana bishaan kana itti fayyadamuu qaba. Kallattiin ittiin itti fayyadamuu qabu immoo bifa kanaan jettee lafa kaa'atteetu kan iseen deemaa jirtu. Sudaanis akkuma kana Gibxiinis akkuma kana lafa kaa'atanii deemaatti jiru. Dubbiin kun egaa dubbii biyyoota sadiin irra darbee dubbii gamtaa Afrikaa irra darbuudhaan immoo dubbii Ameerikaa irra darbuun immoo dubbii UN yookaan gamtaa mootummoota gamtooman illee ta'uudhaan ajandaa guddaa ta'eetu kan inni deemaatti jiru. Egaan yeroo dhiyoodhaas immoo miidiyaan biyya Gibxii kan inni baase bishaan guutiinsa yeroo lammaffaa Itoophiyaan guutuuf deemaatti jirti jechuudhaan bifa komee fakkaatuun kaaseetu kan inni jiru. Akka miidiyaan biyyattii gabaasetti egaa Itoophiyaan wantoota irratti waliigalamuu qabu utuun dhagayin bishaan guutuuf deemaa jirti. Bishaan guutuuf akka deemtu Itoophiyaanis beeksisteetu kan isheen jirtu. Bishaan kun yoo kan guutamu ta'e dhimmoota biyya akkuma jalqaba irratti kaasne USnis gamtaan Afrikaas wantoota isaan dubbachaa jiran gurra qabachuudhaan Itoophiyaan bishaan kana guutuuf deemaatti jirti jechuudhaan bifa himannaatiin kaasteetu kan isheen jirtu.
Itoophiyaan gama seetiin immoo bishaan kanarratti kan mari'atu gamtaa Afrikaa irra darbee nama biraa hin barbaachisu jechuudhaan dhimmi kun dhimma Afrikaati dhimma Afrikaan immoo Afrikaanotaan kan xumuramu ta'a jechuudhaan egaa bishaan kana guutiinsa isaatiif deemaatti jirti. Atis akkuma beektu pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp illee dhimma kana keessa seenuudhaan kallattiidhaan bilbilaan illee yeroo isaanitti dubbachaa turan tureera. Sanaan asitti immoo pirezidaantiin haaraa Ameerikaa Joe Biden illee dhimma kanarratti aktiivili hirmaachaatti kan isaan turanii garuu dhimma kana waliigalteedhaan hiikamuu akka qabaatu immoo gamtaan Afrikaa yeroo garagaraatti dubbachaa ture. Dhimmi kun egaa ijoo dubbii ta'uudhaan torban kanas dhimmi guutiinsa lammaffaa bishaan kana Itoophiyaan guutuuf deemuunsa immoo ijoo dubbii ta'ee jira jechuudha. Kana qofa osoo hin taane akkuma beekamu ministeerri jallisii biyya Masar Mohammad Abdallah itti akka jedhanitti Itoophiyaan bishaan marsaa lammaffaa guutaa akka jirtu Finfinneedhaa xalayaan nuuf ergameeti jira kan jedhu Reuters gabaasaas kanumaan himameeti jira. Kana qofa osoo hin taane akkuma beekamu kanaan duras bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti Itoophiyaan bishaan marsaa tokkoffaa guutuudhaaf yeroo ishiin karoora qabattetti akkuma beekamu Suudaanii fi Masriin hata kaaroo yookiin immoo rakkina guddaa yookiin immoo garaagara Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf yeroo isaan taasisanitti hata kaaroo san keessa immoo dhiibbaa san keessa darbuudhaan Itoophiyaan bara 2012 adoolessa 15 bishaan marsaa tokkoffaa cubic meetiri biliyoona 4.9 kan ta'u guutteetti jirti. Haa ta'uti malee bara 2013 kana keessatti immoo adoolessa yookiin ji'a kana keessatti bishaan cubic meetiri biliyoona 15 ol kan ta'u guutuudhaaf akka isheen karoora qabatteeti kan himamee jiru. Egaa miidiyaaleen Gibxi keessa argaman Itoophiyaan bishaan marsaa lammaffaa guuttee akka jirtudha kan himamee jiru. Akkuma beekamu Suudaanii fi Gibxiin kanaan duras dhimma kana Afrikaa keessaa baasuudhaan dhimmoonni biyyoonni kanneen akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii gamtaan Awurooppaa Ameerikaa dhimma kana keessatti seenuudhaan harka isaanii keessa galchuudhaan yaada walii galu immoo yaada irratti walii tokko irratti mallatteessu Itoophiyaanis mallatteessuu akka qabdu kan isaan deeggaran. Haa ta'uti malee Itoophiyaan kana keessaa harka ishee keessaa baasuudhaan dhimmi hidha haaromsaa Afrikaanota qofaan xumuramuu kan qaba kan jedhus torbaanota darbe keessatti illee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dhimma hidha haaromsaa Itoophiyaan hojjechaa jirtu kan irratti biyyoota sadiin akka isaan walitti dhufan hariiroo isaaniif mijeessuu hin danda'amne murtoo tokko illee dabarsuu hin danda'u kan jedhu ergaasaa dabarsee ture. Haa ta'uti malee dhimma hidha haaromsaa kan hojii wal qabatee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii adoolessa tokko yookiin immoo kamisa dhufu walgahii akka taa'uudha kan himamee jiru. Walgahii kana irratti illee hooggantoonni Suudaan keessatti argamanii fi hooggantoonni Masir keessatti argaman gara walgahii sana yookiin immoo walgahii sanatti argamuudhaaf garasitti imalanii jiranii. Itoophiyaan garuu gara walgahii sanitti akka imaltee hin jirredha. Sababni isaas dhaabbanni mootummoota gamtoomuunis ta'ee biyyoonni Afrikaan ala ta'an dhimma hidha haaromsaa kana keessatti gidduu seenuu waan hin qabneef wanti garas ishee adeemsu waan hin jirreef bishaan yeroo qabatetti yeroo jedhametti sa'aatii jedhametti akka guutuu fi kan isheen yeroo garaagaraatti kan bishaan kun yeroo jalqabaas marsaa jalqabaatii yeroo guutamutti guutamee xumuramuu isaati kan addunyaan dhageesse. Sudaanis haa ta'u Gibxiin erguma guutameeti kan isaan dhaga'anii isa marsaa lammaffaa kanarratti bifa kanaan guutiin dura beeksisaniitu kan isaan jiran akkuma amma jalqaba irratti kaaste Finfinnee irraa xalaan isaaniif ergame. Haa ta'uti bishaan kun marsaa lammaffaaf yoo guutame maal isaan miidha wanta jedhu irratti amma wal falmii guddaan akka yeroo jalqaba tokko naannoo marsaa tokkoffaa yeroo guutamutti gaaffiin Gibxii fi Sudaan gaafatan guutiinsa lammaffaa iseen guutuu barbaaddu kan waggaa tokko keessatti guutuu barbaaddu waggaa 3-4 haa dheeressituudha yeroo dheeraadhaan bishaan kana akka iseen guuttuudha. Kun immoo hidhi kun waggoota dheeraa akka inni fudhatuu fi hidhamee xumuramuuf waggoota 20-30 lakkaa'amu akka inni turuuf lafarraa harkisuuf fedhameeti. Kanaan alatti immoo bishaanni kun yeroo dhiyoo keessatti immoo ibsaallee akka maddisiisuu danda'uudha kan dubbatamaatti jiru. Sanaan wal qabatee egaa dhimmootni garaagaraa ba'atti jiru biyya alaarraas biyya keessaas deeggarsoonni garaagaraa kennamaatti kan isaan jiranii. Egaan dubbiin kun akkuma nuyi jalqaba irratti kaasaa turre dhimma ijoo gaanfa Afrikaa irra darbuyyuu malee Gibxiin ofittummaadhaan biyyoota naannoo Itoophiyaa jiran michooma isa jabeessuudhaan bifa humna fakkaatuun
Itoophiyaan yoon jaallattu ta'e humnaan akka waan bishaan kana guutiinsa lafarraa harkisuu qabdutti biyyoota hedduu waliin waliigaltee waraanaa, biyyoota hedduu waliin waliigaltee investimentii, biyyoota hedduu waliin waliigaltee ijaarsa bishaanii waliigalteetu kan iseen jirtu. Egaan guutiinsi marsaa lammaffaa kun immoo bifa kamiin deema laata kan jedhus gara fuulduraatti illee dubbii ijoo ta'uu danda'a. Kanaan kanuma jennee gara boordii filannootti dabarru. Egaa mee kana osoo hin xumuriin dura qabxii tokko kaasuun barbaada asirratti. Egaa akkuma beekamu Itoophiyaan bishaan marsaa lammaffaa kana ganna keessatti kan isheen guuttu. Sababni isaas yeroo baay'eetti kan isaan Sudaanii fi Masriin akka ajandaatti kan isaan kaasan bishaan marsaa lammaffaa yookiin immoo bishaan Itoophiyaan jallisuuf deemtu kun dhiibbaa yookiin immoo dhiibbaa hongee nurratti fiduu danda'a. Akkasumas immoo hidha Asiwaan fi hidha amma Sudaan keessa jiru kan irratti hanqinni bishaanii nu mudata kan jedhu kan isaan yeroo garaa garaatti kan kaafamaa jiru. Haa ta'u malee kanaan dura osoo Itoophiyaan hidha haaromsaa kana osoo hin hojjisiin duratti bishaan kana osoo hin jallisiin duratti yeroo baay'ee ganna keessatti biyyoonni yaa gadi keessatti argamu biyyoonni akka Sudaanii fi Masir keessatti baay'een isaanii balaa lolaatiin yookiin immoo lagni Abbaay garmalee guutuudhaan naannoo yookiin immoo lammiilee naannoo san keessatti jiraatan baay'ee isaanii dhiibbaa irratti fidaa akka jirudha. Kanumaan wal qabatee egaa bishaan ganna kana keessatti guutuun ishee tokkoffaan Itoophiyaan bishaan yookiin immoo biyyoonni yaa gadi keessatti argamu baay'een isaanii lolaan yookiin immoo balaan lolaan akka isaan hin mudannee gamanumaan isaaniif hir'isaa isaaniif illee mijataa ta'aa kan jirudha. Sababa kanaan bishaan laga Abbaay irraa jallifnee fayyadamnu kun dhiibbaa tokkolleen Sudaaniif illee ta'ee Masir gubbaatti illee dhiibbaa tokkolleen akka fiduu hin dandeenyedha. Kanaaf ganna keessatti Itoophiyaan karoorfatte bishaan kana guutuudhaaf kan isheen ganni kun yeroo bishaanii heddumminaan keessattuu bokkaan bifa barbaadamuun roobuudha. Oromiyaa keessattis Itoophiyaa guutuu keessattis. Kanaaf yeroon kun yeroo murteessaadha. Biyyoota lamaan illee osoo hin miidhin Itoophiyaan bishaan see guuttachuu kan dandeessu sababa ta'eef kan isin yeroo gannaa keessaa bishaan kana marsaa lammaffaaf walitti qabachuuf yaaddee jirtu. Egaa kana asuma irratti xumurree boordii filannoo ibsanni baasetti haa dabarruuti. Boordiin filannoo yeroo garagaraatti ibsa baasaatti kan inni jiru erga filannoon geggeeffameetiin booda. Erga filannoon geggeeffame immoo Nagellee keessatti komii kaasaniitu kan isaan turani. Namni tokko filannoo sanarratti sababa hin hirmaanneef komii kaasanii filannoo kanarratti ani hin hirmaanne nama filannootti dhiyaateedha. Sababa isaanii hin hirmaanneef qorannoon erga geggeeffameen booddee filannoon irra deebiidhaan kamisa dhufu akka geggeeffamuudha kan kaafame. Egaan bakka 30tti filannoon kun Nagellee keessatti kan geggeeffamu sagaleen sababa kan nama tokko keessaa hafee fi kamisa dhufu filannoon geggeeffamuun alatti immoo qaammee lamas filannoon iddoowwan garagaraatti boordiin filannoo kanaan dura ibsee turetti immoo filannoon geggeeffama. Kan guyyaa kamisaa geggeeffamu kun Nagellee qofatti. Sababni isaa immoo sababa namni tokko filannoo sana irratti hin hirmaannee fi boordiin filannoo torban dhufu keessa immoo akka bu'aa filannoo waliigalaa beeksisuuf akka jedhullee guyyaa kaleessaa ibsa baasee jira. Sanarraa waa jenna. Akkuma beekamu waxabajjii 14 boordiin filannoo biyyaalessaa akka Itoophiyaatti filannoon gaggeeffameeti jira. Godina Gujii Bahaa Nagellee keessatti buufata filannoo garaa garaatti filannoon guyyaa waxabajjii 14 keessatti adeemsifameeti ture. Haa ta'uti malee suuraa nama tokkos ta'e maqaan nama tokko waan bakka filannoo san keessatti waan hin jirreef himannaan yookiin immoo himannaan dhiyaate gara boordii filannootti biyyaalessa Itoophiyaatti ni dhiyaate. Ergasii booda filannoon waxabajjii 14 buufata godina Gujii Nagellee keessatti adeemsifame ni haqame jechuudha. Ergasii wanti kun erga sirraa booda guyyaa kamii guyyaa yoomii kan jedhu erga murtaa'ee booda Nagellee keessatti buufata filannoo 30 kan ta'u keessatti adoolessa yookiin immoo kamisa dhufu keessatti filannoon akka gaggeeffamu boordiin biyyaalessa Itoophiyaa kan isaan himaniiti jiru yookiin immoo hooggantuun kominikeeshinii boordii filannoo biyyaalessaa kan isheen himteetu jirtu jechuudha. Eeyyeen egaa filannoon kun akka guutuu biyyaalessaatti kan inni gaggeeffameeti ture. Biyyoota tokko naannoo tokkotti hanqinoota nageenyaatiin sababoota nageenyaatiin filannoon osoo hin gaggeeffamin illee hafeetu jira. Kanaaf daawwattoonni keenya akka beekaniif filannoon bakki inni itti gaggeeffamu Nagellee qofatti. Qaammee keessa immoo qaammee lama bakkeewwan kanaan dura boordiin filannoo bakka kanatti filannoo booddeetti harkifadheen geggeessa jedhetti kan geggeeffamu ta'a. Bu'aan filannoo immoo torban dhufu ni beeksifama jedhameetu jira. Namoonni tokko bakkeewwan garagaraatti akka injifatan boordiin filannoo kaleessa ibsa baaseetu jira. Sanaa egaa
tokko tokkoon kaasuuf yeroon waan nun geenyee fi iddoowwan garagaraatti naannoo Amaaraatti namootni meeqa teessuma meeqa akka argatan kaafameetu kan jiru. Oromiyaa keessaa bakkeewwan tokko tokkotti namoota barcuma mana maree bakka buutotaa keessaa argatan illee kaasaniitu kan jiranii. Kanaan kanuma jennee Naayijeeriyaa oduuwwan biyya alaatti haa dabarruti. Oduu odeeffannoo keenya biyya alaatiin immoo Naayijeeriyaa keessaa barattoonni hedduun butamanii akka jiran har'a ibsi baheetu kan inni jiru. Miidiyaaleen biyya Naayijeeriyaatiif akkasumas Afrikaan Niwus faan qabatanii kan ba'an keessaa Naayijeeriyaa keessatti barattoonni mana barnootaa keessaa butamaniitu jiru jechuudhaan egaa kan inni baase. Akkuma atis beektu kanaan dura immoo waggaa 7-8 dura Boko Haram mana barnootaa keessaa barattoota buteetu kan ture. Kan ammaa kun eenyu akka bute ka'uu haa baatu iyyuu malee barattoonni butamanii jiruudha kan jedhamee jiru. Sanarraa dubbannee sagantaa oduu odeeffannoo keenyaa xumuru. Egaa akkuma beekamu yeroo garaagaraatti illee dhimma kanarratti kaafneetu jira. Giddu gala Afrikaa keessatti baay'inaan biyyoota Naayijeeriyaa, Burkina Faasoo, Chaad dabalatee yeroo irra deddeebiidhaan qaamonni hidhatan haliillaa namoota nagaarratti yookiin immoo bu'aa siyaasaa yookiin bu'aa garaagaraatiif jecha namoota nagaarratti kan isaan haliillaa kan isaan raawwataa jiranii. Egaa akkuma beekamu Naayijeeriyaa keessatti hidhattoonni barattoota lakkoofsaan 140 kan ta'an Naayijeeriyaa kutaa bulchiinsa kaaba lixaa Kaadunaa kan jedhamu keessatti kan isaan butanii kan isaan deemanii. Egaa akkuma beekamu yeroo garaagaraatti mootummaan miidiyaatti boodaan kan inni himatu humnoota jihaadistii, humnoota Alqaayidaa yookiin immoo humnoota Boko Haram kan jedhudha kan isaan yeroo baay'ee kan isaan yookiin immoo qeeqan yookiin qeeqa isaanii kan isaan kaasan. Barattoota 140 keessaa butaman keessaa akkuma tasaa ta'ee barattoonni 25 kan ta'an harkaa bahanii yookiin immoo harka isaanii harka hidhattoota waraanaa kanarraan bahaniiti jiru. Gocha kanaa kun egaa Naayijeeriyaa keessatti bulchiinsa kaaba lixaatti yookiin immoo magaalaa Kaadunaa keessatti yeroo sadaffaadhaaf wanti akkanaa kun kan raawwatame jechuudha. Egaa kunis kan agarsiisaa jiru naannoo san keessatti harka caaluun namoonni naannoo san keessa jiraatan mana barnootaa keessatti kan baratan irra deddeebiidhaan kan isaan butamaatii kan jiran. Kan wajjin wal qabatee Naayijeeriyaa keessatti magaalaa Kaadunaa yookiin immoo kaaba lixaa Naayijeeriyaa magaalaa Kaadunaa kana keessatti hojjettoonni fayyaa hospitaala keessa kan jiran namoonni 8 akka isaan butamanidha kan gabaafameeti jiru. Hospitaaluma kana keessatti immoo hojjettoonni fayyaa gaafa isaan butaman namoonni 8 yookiin immoo namoonni nagaa 7 lubbuun isaanii akka darbee jiru kan miidiyaan Afrikaan Niwus gabaaseeti jiru jechuudha. Egaa Boko Haramiinis haa ta'u namootni gaanfa giddugaleessa Afrikaa irratti yeroo garagaraatti haleellaa bifa kanaan raawwatan ni mul'atu. Haa ta'uti garuu Naayijeeriyaa keessatti yeroo duraanii namoota 300 keessattuu barattoota 300 shamarran qofa butuudhaan isaanii yaadatama Boko Haramii. Yeroo sitti barattoota irra caalaa isaanii ulfa ta'aniitu kan argaman yeroo gadhiifamanitti. Akkuma amma kaaste immoo barattoonni hedduun isaanii yeroo sanas kan miliqan jiru yeroo qabamanitti. Ammas egaa dhimmi kun hammaatee Naayijeeriyaa keessatti deemaa akka jirudha kan kaa'atti jiru. Egaan dhimmi Afrikaa keessatti yeroo garagaraatti ka'u immoo dhimma haleellaa saalaatii fi haleellaa namoomaa. Haleellaan namummaa kun immoo Naayijeeriyaa keessatti hammaachaadhuma deemaatti jira. Egaan yeroo garagaraatti dhimma Naayijeeriyaa kana nuti kaasnee mari'achaatti kan turre asuma irratti xumurra. Egaan kabajamtoota hordoftoota FIB Finfinnee Integrated Broadcast irraa oduu odeeffannoodha kan daawwachaa turtanii. Oduu odeeffannoo keenyaan immoo dhimmoota biyya keessaa fi biyya alaa irratti mari'achaatti kan turre. Egaan oduu odeeffannoo kana isin biraan ga'uun kan isin waliin turre an Mubaarak Bashir akkasumas Girmaa Guddisaa waliin ta'uun gama ogummaa kaameeraatiin Tageenyi Daaqaan waliin ture. Nagaatti.